Kan sadaffaa carraa biyya alaa qabdamoo maalii wanni ilmaan kee yaada tokkoffaati. Lakkoofsa tokko barreessan jechuudha. Odoon makaanus gama ilmoosii feetu duwwaa, feetu biyya alaa dheetu, feetu hin dhaqini, feetu haa qabaattu, feetu haa argattu. Waan feetillee haa taatu gama ilmoosii agartuu irreettan lakkoofsa tokko barreessaa. Warri immoo tolchee amata takka lama sadiillee taatu obsitee carraa biyya biraa sana rakkattee, fedhu gama namni gargaaruutiin haa ta'u, fedhu namni godhuudhaan haa ta'u, fedhu rabbi godhuun haa ta'u, fedhu gama fedheen haa ta'u, carraa biyya biraa argattee yommuu kaanus biyya biraa san dheetee biyya biraa sanirraa yeroo gabaabduu keessatti ilmaan isiitti galuu takka immoo kana kan feetan lakkoofsa lama tuqaa. Kan immoo ilmaan kiyya kanarratti ammallee harkataa fi dhaba keessatti ilmaan kana wajjin jiraachuu fedhu anaaf beeka. Hangaanii fi ilmaan kanarraa fagaadhee jiraachuu waan na godhu jirtus hin booyuu, hin booyuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ganama ammaan tanaa hirriba irraa ka'ee, ganama gisee hirribaa ka'ee burcuqqoo kana takka dirqama dirqama gisee afaan shuwakkadee, ilkee kiyya shuwakkadee, fuula kiyya dhiqadhee burcuqqoo kana takka bishaan dhuguun qaba. Wallah kana isinii achittis dhuguun hin beeka. Maaliif dura duutee jechuu keessan afaan qabu. Yoo ni fixa yaani namni irraa baratu jiraate, takka immoo namni waan kana hin goone haa godhanii yaaduma jiruuf. Gisee ganama hirriba irraa kaatan bakka dalagaa jira, bakka fedhe jiraatu bishaan dhugannuma jiraan, gisee ilkee keessan shuwakkattanii dalagaaf deemtan takka waan ta'e godhuu deemtan, osoo hin faxarre dura garaa keessan duwwatti bishaan kana takka dhuguun hedduu garaa keessaniif, qaama keessaniif, kalee keessaniif, waa hunda keessaniif hedduu bareedaadha. Dhugaan isin jaa kun barnoota kiyya qaarratti. Gisee bishaan dhugdan ammas gattaadha. Qalbii takkaan bishaan kun akka isin dhagahamutti qaama keessan keessa bakka akka seene akkana gisee gatteessanii qalbii takkaan bishaan kana dhugdan, bishaan kun bakka bareedaa dhaqaa. Ihsaasa mi'aa bishaan kanaa, dhandhama bishaan kanaa, kabajaa bishaan kanaaf kan naa dhugaa gisee dhugdan. Okay, gama viidiyoo keenya mata duree keenya kan dhufne jecha haa gargaarru. Mata dureen keenya kaniin ifin gama ijoollee tiyyaatiin galuu deema jee kun yaada malee waan ani karaarra jiru miti. Yoon ifi namnummaan viidiyoo kana dhufee ilaaleetu yaada rakkanatu jiraate waan guddaa jeetii yaada. Yaadni an barbaade viidiyoo kana irratti filannoo lamaan isinii kaa'u deema. Warri dhugaadhaan amata meeqaaniin tun amata meeqaan isin jecha fiigee amata meeqa isin yaani gaafa biyya galirraa olii gad deemee fiituu dalaguu waan adda addaa dalaguudhaan waa meeqa galataan isin biraa qaba jeetii yaada akka nama takkatti. Arraan sana garuu viidiyoo kana ilaaltanii yaada akka rakkannattanii hin barbaada. Filannoon takkaffaa mustariyaan biyya galuuf deemti kan jedhu yaada keessanii. Filannoon lammaffaatis hin galiinidha. Kunis yaada keessan. Galii fi hin galiiniinis yaada keessanii jechuudha. Yaada keessaniin barbaadu dhufe walumaa galatti ammaan viidiyoo kanarraa. Takkaffaan mustariyaan kaayiroo teessee ilmaan si kanii fi hin guddifannee, kanii fi ilmaan kana abbaa irratti hin gargaaree, waan takka kan hin goone kaayiroo keessa maal godhu jirti kan jedhu gaafii nama hedduuti. Koomentii bakka hedduudhatti naaf dhiyaattuuti. Tamaam. Gaafiilee hedduu na gaafattan garuutu tokkicha kanaan irraa haasa'uudhaa dhufe. Ammas filannoon isinii kaa'uu dhufe. Mustariyaan kaayiroo keessa teessee ilmaan abbaa irratti hin gargaarree, kanii fi ilmaan guddifachuu hin jiraanne, kan bultii keessa hin jiraanne maalirra jirti kan jedhu hedduudha. Waan itti jirus ni jira. Waan itti jiru san garuu akka mataa kiyya akka inni fi ilaalutti, akka inni fi haadha namaattis waan godhamuu qabu, akka inni fi mataa kiyyattis waan godhamuu qabu, akka inni fi akiraa kiyyattis waan godhamuu qabu. Wanni nan ammaan tana godhuudha jiru kun anallee ni fayyada, ilmaan kiyyallee itti boonanii, yaani ilmaan kiyyallee itti boonanii haati abaluu akkanaa yoo jaamillee haadha maqaa haadhummaa namarraa illee waan bareedaati. Kun immoo maalii jechuun keessan hafan qabu viidiyoo biraa irratti takka yeroo wanni kun galma ga'een isiniif ibsaa jechuudha inshaallah. Kan lammaffaadhaa irra guddaan keessan galii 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 jettan. Okay, hayyee. Aniin tun gaafan biyyarraa ka'u karaa dheeraadhaan deemee dhufe, toora baay'ee takkaatiin karaa kana taa'ee, karaa Suudaanii karaa Taaribaatiin biyya kana miilaan jechuudha. Taariba yeroo hamtuu keessatti, yeroo Amaaraa fi Oromoo wal lolu jirtu keessa, biyya Amaaraa san keessa dabree gama matammaatiin Suudaan seenee, Suudaan irraa Masrii seenee miilaan yeroo hamtuu san keessatti dhufe. Yeroo san keessatti mukaanus maaltu hammeenya dila san karaa hamaa dila san keessa ilmaan keessee si oofsisee yoo jettan kuni jireenya dhuunfaati. Namni jireenya keenya irraa 10% yookiin keessa hin beekan malee 90% jireenya keenya kan dhuunfaa kopha jira. Maaltu rakkoo dila san keessa yoo feetan akkuma isin jedhu jireenya dhuunfaati. Okay. Dhufe Kan inni isin ibsu jiru galii fi hin galini koomantii teessan irratti hundaa'a. Biyya kana dhufee waan irra jiru akkumaan isin hime viidiyoo biraa irratti ibsama. Takkaa immoo yeroo wanni kun galma ga'e ibsama. Kan sadaffaa carraa biyya alaa qabdamoo maalii wanni ilmaan kee dhiistee biyya kana keessa amata takkaa fi amma baatii meeqa amata lamaatiin deemaanii jechuudha egaan Kaayiroo dhufe. Biyya alaa deemu deemtamoo carraa biyya alaa qabdamoo maalii fi biyya kana ilmaan kee kanii fi ilmaan kee guddisuutti hin jiraanne kanii fi wanta kana hin jiraanne Kaayiroo teessaa kan jettaniif biyya alaa carraa biyya alaa kan nama oofus rabbii nasiiba qabaachuuf qabaachuu dhabuu keessatti hundeeffama. Ammas biyya alaa deemuun malee biyya alaa namni amata 10 namni amata 12 13 ka 15 yoo akkam xiqqaate Kaayiroo kana keessa taa'u jiru kan carraa biyya alaa hin argatin hedduu jira. Akkasuma kan dhufee amata akka amata 2 amata 3 ozoonii fi hin gahin biyya alaa san deemee jira. Kuni tokkoffaan nama qabaachuu irratti hundaa'a biyya alaa deemuun, lammaffaan immoo nasiiba qabaachuu irratti hundaa'a, sadaffaan bishaanii fi midhaan ka'e hangam takka biyya kana keessa rabbiin si jiraachisa Allahu alam jechuu san waan dalagaa rabbii itti seenuu hin dandeenyu. Garuu akka sababa rabbii gaditti ilma namaa biyya alaarraa nama qabaachuun sirratti dirqama ta'a ispoonsara akka ta'e biyya kana keessaa bahuudhaaf. Okay. Ani akkuma isiniin jedhe amata hedduudhaan biyya kana keessatti miti amata hedduudhaan chaanaala kana irratti lafee ana qofa osoo hin ta'in anaa fi abbaan kaanusis hatta hanga kaanus kiyyatti illee lafaatii guddoo chaanaala kiyya kana keessaa qabna jechuun hundinuu. Okay. Karaa jira kana lafee dhufee umma kaanus ozoonii fi gama biyya sadaffaa takka hin deemne ozoo carraa biyyuma xiqqaattullee Awurooppuma kanallee ozoonii fi baasaboora biyya biraa takka osoo hin qabaanne takka immoo Kanaadaa ta'us Ameerikaa harabbiin carraa bareedaa fide cufamtee jirti. Sila carraan Ameerikaa san dhufee haalli itti fayyadamanii xiqqaattullee yaani hin dhabamu garuu ni cufame nurratti. Okay. Kan hunda inni haasoo jiruuf maaliif ni beektanii yaada keessan barbaadaa fi wallahi alazim aqsum billah. Okay. Mustariyaan osuma Kaayiroo sana dhufteetuma ozoonii fi biyya sadaffaatis hin dhayne amata 2 amata takkaa fi baatii 7 baatii amata takkaa fi baatii 9 kaniin ijoollee xiyyarraa fagoo jiru amata takkaa fi baatii 9 ijoollee xiyyarraa fagaaddee kaniinii fi carraa biyya biraatis hin arganne kaniinii fi biyya biraatis hin deemne akkanumatti harka duwwaa waan takka dhabaa kaniin boorsaa takka isallee hin qabne tamaam waan takka dhabaa akkanuma haatee mustariyaan gama ijoolleesii haa galtu. Yoo kan jettan taate yaada keessan koomantii jala barreessaa. Okay? Tamaam. Dhugaa karaa dheeraa kanaan laffee dhufe. Yeroo amataa fi baatii 9 ijoollee kiyyarraa fagaaddee jira. Amataa baatii 9 moo amataa baatii 10 yaa ijoollee kiyyarraa kanneen isin fagaaddee isaaniin ala jiru jechuudha. Tamaam. Kaayiroo keessa kanneen jiru kunoo amataa fi baatii 8ffaa fixottiin jira. Waan takka taniin karaa deeme takka taniin Itoophiyaa keessa taa'ee yaa amataa fi baatii 10 ijoollee kiyya biraa kanneen fagoo jiru. Amataa baatii 10 ijoollee kiyya biraa fagaaddee karaa dheeraa kana lafee Kaayiroo dhufee Kaayiroo kanarraa ummu kaanus ozoonii fi carraa biyya biraa takka hin arganne ozoonii fi biyya biraa takka Kaayiroo kanarraa hin deemne akkanuma kaatee harka duwwaa waan takka dhaba ka boorsaa takka hin qabne ka telefoona takka bareedaa hin qabne ka waan takka hin qabne akkuma dhuftetti qullaa akkuma shiita takkaan dhuftetti shiituma takkaan kaatee gama Itoophiyaa ilmaan isitti hagaltuu warri jettan koomantii jala barreessaa. Kuni ilmaan kiyya guddifachuun fedhuu takka immoo akkanatti qullaa dhufe ilmaan kiyyatti hin galuu yaada jiru miti. Ilmaan feetuu waa hunda caalaa jira sadarkaa tokkoffaarra jira duwwaa miti inshaallah waan feetuu ilmaan keetti galte bareeda. Garuu haala jireenyaa keessa jirtu kana yeroo ilaaltu akkamii kuni yaada tokkoffaati lakkoofsa tokko barreessan jechuudha. Warri umma kaanus gama ilmoosii feetu duwwaa feetu biyya alaa dheetu feetu hin dhaqini feetu haa qabaattu feetu haa argattu waan feetillee haa taatu gama ilmoosii haa galtu warreessan lakkoofsa tokko barreessaa. Warri immoo umma kaanus carraa biyya alaa laallattee takka immoo carraa biyya alaa rabbi nasiiba fideefi takka namni gargaaree carraa biyya alaa godhattee waan feete haa taatu biyya alaa san dheexxee feetu Kanaadaa dheexu feetu Awustiraaliyaa haa taatu feetu Awurooppaa feetu biyya fedhe biyyuma biraa jechuudha. Kaayiroo kanarraa rabbi nasiiba tolchee amata takka 2 3 illee taatu obsitee carraa biyya biraa sana rakkattee fedhu gama namni gargaaruutiin haa ta'u fedhu namni godhuudhaan haa ta'u fedhu rabbi godhuun haa ta'u fedhu gama fedheen haa ta'u carraa biyya biraa argattee umma kaanus biyya biraa san dheexee biyya biraa sanirraa yeroo gabaabduu keessatti ilmaan isii galuu takka immoo yeroo gabaabduu keessatti ilmaan isii ifitti fuudhu. Kana kan feetan lakkoofsa 2 tuqaa. Kan immoo akkanuma akka yeroo tana laffaa ta'e dhuftee ka'ee lafa duwwaa gadi jettanii lakkoofsa 1 tuqaa. Kana gahee isheen ifin isiniin jiru. Yeroon ifin akkana jiru umma kaanus ilmaan si galuun feetu takka immoo rakkoo keessatti cinqii keessatti ilmaan si guddifachuun feetu qajoo osoo hin ta'in namni ilmoo fi hojii ani akka viidiyoo kiyyaa agartanitti isinilleen ilmoo fi hojiis laffeetiin hojiis rakkadhee gaaraa fi waa meeqa cinqii meeqa dhiisi amma yeroon ifin waa'ee ilmaan kanaa gisee yaadadde booyi booyi naan jettu lubbuun boo'uus hin fedhu miidiyaa irratti. Ijoollee tiyya gaafa yamanii galtu agartan gaara meeqa keessa bu'een waa meeqa barahaa meeqa keessa deemeen haala tiyya bishaan isii baatii 4 jechuun bishaan xaliila mallaan isii kun akka diimattee kan jirtu lafaatii meeqa keessa dabreetiin irra laffa'ee kabajaan kanii fi qeensi kun irraa hin cabin amatti akka ilmaan kana abbaa malee yamanitti amatti akkaan taa'anii yaman irraa gaafa yaasin dhiisee galanii beektanii amatti akkaan taa'ee amatti tokkicha san kaanu hedduu na cinqee ilma dhiiraati garuu san hunda ilmoodha bakka na cinqee bakka abbaan hin jirretti ilma guddisuun hedduu ulfaattee jedheen karaa barahaa dheeraa san keessa deemee agartanii jirtan isiniif himu osoo qeensi takka irraa hin cabin ilmoo kana nagayaan abbaa bira geesse hangaan fi ilmaan kee jaaladhuu naaf beeka hangaan fi ilmaan kee laffee anaaf beeka hangaan fi ilmaan kee kana irratti ammallee harkataa fi dhaba keessatti ilmaan kana wajjin jiraachuu fedhu anaaf beeka hangaanii fi ilmaan kanarraa fagaadhee jiraachuu waan na godhu jirtus hin booyuu hin booyuu hin booyuu booyuu akkasii jireenya biyya alaatti ilmaan si caalaa Kanaadaatu ilmaan si caalaa maarreetu ilmaan si caalaa jechuun keessa naaf hin qabu naan caalu wallaahi laaziim naan caalu walaa Kanaadaa ilmaan kiyya naan caaltu walaa biyyi alaa feete maallaqni fedhe ilmaan kiyya naaf hin caalu kan akka naa hubattan hin barbaada wallaahi laaziim maallaqni fedhe ilmaan kiyya naaf hin caalu garuutu gisee haala jireenyaa laaltee haala jireenyaa kana gisee laaltee ambahee biyya kana dhufe laffee biyya kana dhufe yaani iftuu buntii bakka egaan ifin as ga'e galmaan gayaa waan jiru takkaatiin fedha gaama si gale galma sin geessee osoo hin geenye yookiin duumalta amrii rabbi boru ganama sin dhuftee asin duumalta ni dandeessa kana amrii rabbiiti garuutu ilmi namaa hanqa jiru takka waan namni yaadu takka numa yaada kan jirru malee wanni nama hubachuu qabdan biyya alaa ilmaan kiyya naaf hin caaltu kuni filannoo keessanii harki irra guddaan umma kaanus ka'iitii akkuma dhufte kanatti ilmaan keetti gadi yoo jettan lakkoofsa 1 tuqaa lakki taa'ii carraa biyya sadaffaa rabbi siifaa hiruu inshaa Allah gaafa biyya sadaffaa dheete afur takkaa 2 3 booda maaliif hin taane gaafa biyya sadaffaa dheete ilmaan kee fudhattaa kan jettan lakkoofsa 2 naa tuqaa gabaabdumatti yaada keessan irratti hundaa'aa galii yoo irra guddaa taate fe'een darsa guurradhee gala carraa biyya sadaffaa siif laallaa taa'ii umma kaanus yoo kan jettan taate gama biyya sadaffaa rabbi nu haa teenya ni teenya ni obsina akkas inshaallah yaadni tiyya kanumaa yaada keessan hin barbaadu viidiyoo kana irratti adaraa amaana akkasii salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.